na baaftanii jaartii arfaffaa ta'e hawwii kiyya. Anaa miti masaalummaa fi aturuu sirkiitti deemalee shan si Aboo kennu. aboo Maamman Nuur Maamman Nuur. Haadha Ammaar. Haadha Amaar dhiifama. Wayye. Isin ta lammaffaati moo ta sadaffaati? Anta lammaffaati ati arfaffaadha bar kanaaf harka bannee si eegaarra. La. Ati Wanti naa hanqate hin jiru maaltu nurraa bade dabaladhu jettee nama jaartii lammaffaaf sadaffaa ni fuudhu. Hundi isaaniitu namni kan wal jibbuu gara caalillee hiyyummaa wal jibba dhugaa dubbachuuf. Amma jaartoleen biyya sadii kushiinaan galanii alhamdulillaahi eenyulleen beeka sarara qaban mee maaliin na dubbatan. Ummi Sudees VAT 00 akka waliin badhaasise waan beeku. Wagga sanii fa'a amma sadaffaa kafa utuu shanaffaan ni dhufte rakkoo qabna. Garuu daanyaan kana hundaa Umusedeesii Ummi Sudees. isin murteessa. Kanaafuu galata isii qabdanii fi jaalala isii qabdanii Jaalala isii qabu. Ani makiinaadhaan godhata yookaan Hondaayee qaba akkuma isin beektan. Yaadtan addaa 00 Niisaan paatroolii Naasir Aanolee jala galtee ilaaluu dandeettan. Ragaa. Sapiraayiz ragaa kan godhee namni kun nama biyya ittiin deemu. Maaliif tajaajilu? Luuluu fi giroosarii tokko. Namni luuluu qabu namni giroosarii qabu tokko. Namni reesturaantii qabu namni kaafteerii qabu tokko. Gara kanaaf isaan jaalala qofa irraa fedhan malee waan qabeenya rabbi nuu kennaa jira. Ammallee nuu kennee jira. Ganaallee nuu kennuu taa'a. Nuti ammoo hawaasa keenya rakkataa fi nama dhiqoo harka qalleeyyii yeroo kamuu ispoonsarallee dhadhallee borullee akkuma beekamu namni hiriyoonni kiyya Jaal Naasir Adoleefaa Gadaa reesturaantiin Finfinnee Tullu Diimtuutti ji'a 11ffaa gaafa guyyaa 20 eebbifamaa namoonni deemtanii tikeettii bahuu danda'attanii makiinaa VAT maatii keessa amansiifattanii godhanyoonni kiyya akka achiifataa jirtan imaajii akka asii kanatti kan achii akka na waliin gammaddan abdii guutuu qaba. Wassalaamu alaikum. Ammallee rafe jaalala isii qabdan ibsaa ishee keessa naa. Jaalalli ummi sudeessi qabu kanayyuu jedhee himee dhugaa dubbachuu. Bu'uuraalee jannataa kana bu'uuraalee jannataa isa hin dhagaye. Garuu Haadha Ammaar. Haadha Amaar dhiifama. Wayye. Isin ta lammaffaati moo ta sadaffaati? Anta lammaffaati ati arfaffaadha bar kanaaf harka bannee si eegaarra. La. Ati ta atillee ta lama sadaffaadha qaaqa takka malee numa hayyamte isaa? Ta sadaffaa Haadha amma maal tokkoffaa si haa baran. eegaarra bar mariidhaan. Ta tokkoffaa si haa baran. Ta tokkoffaa se'a? Ee ka duratti achi turtee gizee atetti. No! Ani barra haadha Ammaar tana ta sadaffaa se'aan adhaa isiin ta lammaffaadha. Maa asanuu tokkoffaa si haa baran. Hin beektu isin? Ee wallaahi. Ta tokkoffaa Ummu Sudees. Tokkoffaan Ummu Sudeesii bar. Ee Tokkoffaan Ummu Sudeesii. Baruun bareeda. Isinummaanuu Dubaayin keessatti hin beektanii kun. Kun gaafa akkana caacata akkana wal gaa malee biizii biizinasa kana hojjaannee mataan shirii. Ta lammaffaatu isiin ta lammaffaatu. Garuu Ummu Sudees haadha Ammaar gisee feelingiin masaanuu tana jaarsi fuudhee namarra galuu jiru akkam. Namitti wayii kan ta'e na fuudhi jettee kaatee gisee inni garraa masaa intala qabatee gadi hin qajeele. Ah, oh, ah, ah, ah jettee kaatee tumaan achuma. Arsee arsoomni gorsaa arsee sanduuqa obsaa harka na fuudhii bulloo loo hedduu faashollisa maali bareedna kanaa laal cabsi daawwatanii waldaa ulfoo ulfinaa sanyii kadhaabbatanii arsee arsoomni gorsaa arsee sanduuqa obsaa harka na fuudhii bulloo loo hedduu faashollisa. Bareedaa iyyuu koottati dhiyaadhisi. Haa akkas jedhanii waan horatani kan horatu isaa. Amma nuti Arsiin nama meeqa taana jechuudha akkanatti. Tajimmaa miina rakkoon nu Arsiin sadi ta'arra Jimmittiin takka qofaa ta'arti koo bakka rakkoon hin jiru walii galteedhaan teenna waan ta'eef. Okay, aadaa Jimmaa sadaffaa Jimmaadha. Sadaffaan Jimma. Haalatii rabbiin laaffiseef wallah maashaallah rabbitu ulee ofiitiin dha'eef. Sadaffaan Jimmaa amma arfaffaan Arsii taanaan kalaas. Ana irratti hin fuudhaa laata? Ana murteedhu wallah fuudhu mana irra mootu. Laa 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 bakka afuriin caalaan deemu koottati. Arfanii dhaabbanna. Waamichi kun gaayis waamichi akkamii waamicha siyaasaa of keessaa qabu moo kan dhugaati jettan isin Abduun akkasuma guutamaan maal jettan mee isin warri gastiirra waamicha haadha amma kana maal jettan? Haadha qumoo haa. Maa gaafatan malee. Eh? Osoo chaalenjii san keessaa illee na baaftanii jaartii arfaffaa ta'e hawwii kiyya. Kaayiroo irraa lakkooftuun dhaqa jechuudha. Bakka lakkooftuun. Kasii yoo kaayiroo irraa lakkooftuun. Altanaddaa maas. Okay, eshi. Ijoollee kofaleeti kanaaf. Ijoollee kofalee ta'uu isiitiin illee moraa ilaa kenna. Warra keenya rakkoo qabu yoo si gabaadha illee suuqii kee dura iyyuu. Lama carraa Jedhi yaada kee itti aanati. Yaa akkasii ulfaadhaa isinin jedhaa ulfaadhu bakka biyyaa si qabaachuu kan koo hedduu ittiin boone kana booda kun obboleessa akkanaa qaba asumaan na beekaan jedha. Ka itti aanu immoo yaada keessan walumaan tartiibaan itti deemna jedha hedduu ulfaadhaa isinin jechuu barbaadaan. Okay. Amma kanaan jedhu. Yaada tokko qaba. Yaada maal qabdan yaada? Beeksisa irratti maaliin maaliin wal qottu waliin hin qottuu jedhan. Namni